Tole barat itu ta, naga nuwa kajuwa kajrata, hundu wa kisani fa bayetu, nagaa tu naga kisani, al naga kuti kala tawa kayu, isni sebagai naga kisani ta tani, turti nakam, farno ni mal fakat, gari demiti, ane berabai sa hundu kala tawa kayu, eka farno ta kenya, kujar atu tunder bini, kutakuraja fa kisati, masa dure mal jadi beraneni Egaa kan nuti baranne jechoota sagalee dheeraa, sagalee laafaa, sagalee gabaabaa qabanidha kan nuti baranne sagalee jabaataa wal keessa jechuudha. Egaa gosoonni jechoota afaan Oromoo afurii isaanis jecha sagalee gabaabaa, jecha sagalee dheeraa, jecha sagalee laafaa, jecha sagalee jabaataa jenne barannee turree. Egaa guyyoota darban keessatti kutaa kudha jaaffaa keessatti kan waliin baranne jecha gabaabaa ta'ee dheeraa ta'ee laafa ta'ee wal keessa barannee jechuudha. Gabaabumatti jechi tokko sagalee gabaabaa qaba, sagalee dheeraa qaba kan jennu dubbachiiftutu murteessa. Jechi tokko immoo sagalee laafaa qaba, sagalee jabaataa qaba kan jedhu immoo dubbifamaatu murteessaa jechuudha fakkeenyaaf. jechi lafa jedhu kun maaliifi dubbachiiftuun murteessaa argaa jennee jechi tokko dubbifamaa biratti dubbachiiftu tokko tokko qaba yoo ta'e jechi sun sagalee gabaabaa qabaa jenna. jeka tokko keessatti immoo dubbachiiftuun gosa tokkoo lama taatee walitti taantee gaafa barreeffamtu jechi sun sagalee dheeraa qabaa jenna. fakkeenyaaf lafa. lafa nama rafu chala bona bara uma isaan kun arfan sagalee ke warra qabani adu tokko tokko qabu isangu nimmo sagale tira warra qabani da lafa rafu chala bona dubbachiftu gote tokko ta'e Walittaa barreeffame jira waan ta'eef jechuudha akkasuma immoo jechi tokko sagalee laafaa qaba kan jennu yoo jechisu dubbifamaa tokko qofa qabaateedha sagalee jabaataa qabamoo kan jennu akkuma sagalee dheeraa inni kun immoo faallaa isaa dubbifamaan gosa tokko lama ta'e walittaanee gaafa barreeffame jechituun sagalee jabaataa qabaa jenna egaa jechi soba jedhu. baan tokko waan ta'eef sagalee laafaa qaba. Eh, Akkasuma eh, saba kan jedhu sagalee laafaa qaba baan tokko muka kan jedhu bifa kan jedhu ija kan jedhu sagalee laafaa qaba dubbifaman tokko tokko waan ta'eef jechuudha. Waggaa kan jedhu dubbifamaan gosa tokko lama jabaataadha. Guddaa kan jedhus jabaataadha daallamaa. Da Mallattoo kan jedhu laan jabaataadha. ta'anis jabaataadhaa jechuudha akka kanattiin ubadhaay keessuma deebiidha malee barataniitu jechuudha kanaaf asitti jechii raafuu jedhu immoo dheeraadha dubbachiiftuun tokko lama taate walittaa barreeffamte jechuudha har'a immoo kan nuti waliin barannu jechuma tokko ta'ee too gosa sagalee gosa jechaa arfanuu kan of keessatti qabatu jechuudha jechuma tokko ta'ee gosa jechaa arfanuu of keessaa qaba. fakkeenyaaf gaarummaa amanamummaa garraamummaa waaqayyo geggeessitoota gaggabaabaa qaxxaamura iyyaafannoo calaqqisaa barreeffama. tarreeffama keessumeessite egaa isaan ega isan kuni gosa jecha arfanof ke tokko to to konto konsani tokko tokko meto konto konsani fakenya fulte jechula manto kusini tenargisisa amma jechi garamu jedhu jedu kuni gaan sagalet era qaba dubachiftu gosa tokko lamataate waletante barre fantetti Raan sagalee gabaabaa qabaa sagalee dhiifama raan sagalee laafaa qabaa huun immoo sagalee gabaabaa qabdi kaa maan immoo dubbifamaa gota tokkoon lamatee walitti taane waan ta'eef sagalee jabaataadha haan immoo dheeraadha jechuudha amma jechi gaarummaa jedhu kunii sagalee dheeraa lamaa fi sagalee jabaataa tokkoo fi sagalee gabaabaa tokko. sagalee laafa tokko of keessaa qabaa jechuudha akka kanattiin hubachuu dandeessu allaafe raa biratti angabaabati huu biratti kan jabaate maa kan dheerate haa dubbachiiftu lamaanee asittis gahanis haa wajji walitti qabate dheeraadhaa jechuudha ishii sini galaa jiran miti asitti immoo amanamummaa kan jedhu sagalee laafaa. maa sagalee gabaabaa haa sagalee laafaa naa sagaleen gabaabaa ammas haadha sagaleen laafaa maadha ammasuun sagalee gabaabaadha maan immoo asitti lama waan ta'eef jabaataadha asitti immoo haan lama waantaatiif dheeraadha jechuudha kanaaf akka kanattiin ammas keessaa jecha sagalee gabaabaa sadii fi. Jecha sagalee laafaa sadi qabas jechi kun sagalee meeqa qabaa? jechi kun sagalee gabaabaa sadi haa haa huu sagalee laafaa sadi maa naa maa sagalee jabaataa tokko maa asitti sagalee dheeraa tokko asitti jechuudha. Kanaaf akka kana kanatti. gargar baafachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf amma qalama diimaadhaan kanan barreessee hundi bakka iddootti sagalee dheeraa qabaatanidha. Asitti immoo gadi siqeen qalamni magariisaa nan barreesse jechuudha. Qalamni diimaan kun naatamachuu naa ta'uu dide jechuudha. Gara malee gurguddisa waan ta'eef gadi siqee qalama magariisaan barreesse bakka itti dheerate jechuudha. Fakkeenyaaf eh, asitti geggeessitoota kan jedhu kun meeqa of keessaa qaba isaan immoo fakkiinna kanaatiin isin immoo mee hiikadha asitti nuti ni deebi'anii ani garraamma garraamummaa garraamummaa jechi garraamummaa jedhu immoo. Miiqa of keessaa qaba jecha laafaa miiqa qabaa Jecha gabaabaa meeqa qabaa? Jecha sagalee jabaataa meeqa qabaa? Jecha sagalee laafa'oo meeqa qabame? Gaan sagalee gabaabaadha haa dubbachiiftuu wajjin bakka tokkotti, raan sagalee jabaataadha haal lamaan sagalee dheeraadha maan sagalee bakka itti bakkatti kun bakka itti gabaabbatedhaa, maan immoo bakka itti jabaatedhaa, haan isheen kun lamaan immoo bakka... Itti dheerateedhaa jechuudha. Kanaaf bakka inni itti dheeratu kan barru bakka itti jabaatu kan barru,bakka inni itti laafu kan barru arraba keenya dubbii keenya irratti jechuudha. Otoo barreessin gaafa dubbattan sinii gala amma, garraa raa, mum, maa. Kanaaf arraba keenya gubbaattiin adda baafattu jechuudha. Kanaaf warreen qalama gurraachaan barreessi immoo bakka itti. jabaatanidha hundi isaanii qalama gurraachaan kanaan barreesse jechuudha kanaaf haala kanaan saawwan kan ammoo itti xumuradhaa jabaadhaa mee amma ammoo kan biraa waliin jechuudha asitti immoo kan waliin ilaallu amaloota dubbifamaa digdami tokko jabaachuu fi laafachuu keesatti nu gargaaraa jenne. dubbachiiftuu shanan immoo dheeressuu fi gabaabsuuf nu gargaaru jenneerra qubee dachaa jecha keessatti amaloota akkamii qabu isaanii jabaachuu moo laafachuu qabu isaan kan ramadaman dubbifamaa keessatti jabeessuu fi laafachuu keessatti gahee qabu moo hin qabu isa jedhu waliin ilaallaa jechuudha dubbifamaa keessatti ramadama garuu jabaachuu fi laafachuu keessatti qooda hin qabu maaliif seetanii. Bakka tokkichi hundi isaa bakkatti laafu qaba bakkatti jabaatu qabu Qubee dachaa kana kan jabaataadha laafaadha jennee adda baasuu dandeenyu akkaataa galumsa isaa irratti jecha tokko keessatti jecha keessatti irrayyuu hima keessatti gaafa inni akkaataa galumsa isaa irrattiinii wanta dudduuba isaa fi fuuldura isaa jiruun ilaaluudhaan jabaachuuf laafachuu isaa adda baafnaa jechuudha fakkeenyaaf amaloota qubee dachaa jedhamaloota qubee dachaa. dachaa kan jedhu kun asitti amma jabaataadha dachi tokko immoo jabaataadha kan jennu yoo dubbifamaa maanguusa so tokko lama ta'e fakkeenyaaf waggaa jennee asitti jechuudha garuu akka warra dubbifamaa qubee dachaa lama wal barreessuun seera miti achumatti arraba keenya keessatti dubbanneetu beeknaa jechuudha kanaaf dachaa kan jedhu asitti jabaataadha badhaadhumaa. Badhaadhummaa kan jedhu immoo laala laafaadha la, la jechuudha. Badhaadhummaa bakka lachuutuudhaan lellaa fi sagalee laafaa qabaate jechuudha. Tattaafachuu tattaafachuu kan jedhu immoo chaan immoo hin jabaate jechuudha akka dubbannu. Achumatti jabeessa narra bakkeenya malee lama barreessu hin qabnu jechuudha qubee dachaa. Mimmiidhagaa mimmiidhagaa xaaniin laafee asitti jechuudha. Asitti immoo suphee jedhama. Suphee dachee mudhii achi meeshaa dhugaa hodhe amma suphee kan jedhu laafaadha mudhii kan jedhu jabaataadha garuu tokkittuma waan tokkittuma amma tokkuma tokkoon barreessine gaafa dubbannu arraba keenya gubbaatti hin jabaataa jechuudha. Dachee kan jedhus asitti cheen arraba keenya gubbaatti hin jabaataa akka ofuma isaati akkasuma hachi kan jedhu sin jabaataa jechuudha kanaaf sinii gala jechuudha waan dubbattan gubbaarratti achumatti jabeessina malee lama diggaame irra deebiin barreessinu meeshaa kan jedhus shaallaafaadha hodhee kan jedhu amma asitti laaffisnee dubbisne jechuudha fakkeenyaaf amma dhugaa kan jedhu kuni. wanta soba of keessaa hin qabne jechuudha. Asitti garuu dhugaa dubbadhaa, dubbadhaa, dhugaatii taphadhaa haasa'aa jechuudha. Garuu dhiika dhoka taasisaa yeroo biraa waliin barannaa, wanta soba of keessaa hin qabne dubbadhaa jechuus hin ta'a. Dhugaatii taphadhaa jechuus hin ta'a, wanta soba of keessaa hin qabne dubbadhaa jechuus hin ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf asitti immoo galee kan jedhu jecha gabaabaadha. Asitti kan jedhu sagalee laafaa qabaa jecha kan jedhu jedhumoo injabaatii jechuudha irraa fakkeenya irratti. Akkasuma suphee irraa eelee dhoofte caalaan huccuu suphe. Amma suphee kan jedhu asitti laafee suphe kan jedhumoo injabeessinee jechuudha. Kana jechuun uffata caccataa waan tokko tokko suphoo jechuudha. Akkasuma mucaan harma hodhe. Boonaan huccuu hodhe hodhe kan jedhu asitti illaafee hodhe kan jedhu immoo hin jabaate kanaaf akkaataa galumsa ima sana keessattiin adda baafachuu dandeenye malee kana jennee godaatti wanti adda baafnu hin jiruu jechuudha kanaaf akka kanattiin irra deddeebitanii dubbisaa irra deddeebi'aatii shaakalaa jabaadha barnoonni keenya guyyaa har'aa kana fakkaataa turtii fi yeroo gaarii qabaadhaa nagaan tura.